rabbi yaa keessattuu namni bahaa fafa naannoo gootonni meeqa mootummaa fadhiidoo saniif ergamte awwadaa maal godhu dhalattoota baha Itoophiyaadha ka Soomalee ka Hararii ka Oromoo rabbi yaa doongora biraa keessa seenina balaa jarri amma duraa dalage akka itti qoorsite nu warraachi ture beeka miskiinni meeqa hubatee miskiinni meeqa buqqa'ee reefu maal jette ijoollee takkaa jira kan madira waayidhaa jirtu ummata walii araarsinee gumaa sirraa kafallee hanga maayidhaa jirtu ijoolleen san qofaami waggoota jihan dabre kanaaf Harariin nagaa turte Dirreedawaan nagaa turte Mooyyelee nagaa turte daangaan kun nagaa ture why all of a sudden last 3 months Oromoo tabiraata emo Soomalee tabiraata emo Hararii tabiraata wal gorsa komiin yirti komii tan ammoo suuta bariidhaan awwadaa maal godhu jiran jidduu kana fakkeenyaaf almost onsanii jiran jiddugala sochii dinagdee guddoo akka turtisan almost onsanii jiran please keessattuu namni bahaa naannoo kana waan jijjiirtaniif waan ajandaa gamaa gamanaa daddarban by the way wanni kun amma Hararii Oromoo Soomaalii jidduu qofa miti Oromoo jidduu gosa gosaan Oromoo bahaa jidduutti ni beeytan waan godhamu waan yaalamu jiru kuni fafa naannoo gootonni meeqa keessaa bayan keessatti naannoo gootonni meeqa kaaba kibba biyyattii irraa dhufanii keessa qabsaa turan keessatti fadhiidoon nama keenya ollaa wajjin ifiifis wal lolchiisu hayyamamuun qabu warra waan akkasii deemusan dura dhaabbadhaadha nutis dura dhaabbannaa ni saatillaas by the way keessattuu warra daasporaa kana taa'ee gosayyuu lakkaa'uudhaan nama keenya waliin naquu barbaadu we know where the strings being pulled kana beekaa biyya dalagachuu feetanii dalagadhaa no problem bashannanuu feetaa dhaqii bashannan rakkoon hin jirtu ammoo mootummaa fadhiidoo saniif ergamte nama keenya saba ollaatiin waliin buusuudhaaf nama keenya gosaa wal afaan kaa'uudhaaf warra yaalu saaxiluu dhaabsisuu kan ta'uu nu beekaadha.